Okay. Amma wahin isin gaafadha. Afaan Oromoo dubbatu. Ati eenyu maqaan kee? Maqaan kee? Okay. Ati hoo? Siifan. Ati hoo? Bilaa. Ati hoo? Roomsa. Ati hoo? Tiyya. Inni dhuftu dureetti? Okay. Kottu. Mee eenyutu qubee afaan Oromoo dubbise isin keessa? Abaacaa eenyutu jira osoo hin dogoggoru? Mee jee as bahi kottu. Come close. Qubee afaan Oromoo jee isa tokko. A, ba, Ba, cha, cha, ja, ja, e, fa, fa, ga, ga, ha, i, i, ja, ja, ka, la, ma, ma, na, o, pa, pa, ka, ra, ra, sa, sa, ta, u, va, va, wa, wa, a, ya, ya, za. za. Harkadha. Eenyu ati hoo? Jee. Okay. A, ba, cha, ja, e, fa, ga, ha, li, la, i, ja, ja, ka. Ayyee ati har'aaf hin darbine dubbisuudha qabda. Dureetti fa. Maqaan kee? Dureetti. A, ba, cha, ga, ha, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, fa, sa, ta, u, meus, ya, za. Ati hoo? Jetta? Dubbisi. Okay. Roomsa. Maqaan kee? Maqaan kee? Roomsa. Okay. Qubee afaan Oromoo dubbisi. A, ba, cha, ja, e, itti fufi. Fa, Fa, ga, ha, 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 ga, ga. Perfect. Ati har'aaf hin dabarre atillee sirri dubbisuu qabdu. Har'a tokkoffaa kaboo baate warri tokkoffaa ba'e isaan lamaan. Afaan Oromoo sadaffaa taphate. Siifuudha siifani. So Siifan irra nu haa deebitu. mee siifan jee a jee siifan jee dubbis a a mo baajega a jechaa qofa jechuun maal jechuudha? Bitte bakka siifanii farka daa'iroo.